nageenya waldaa kanaaf sinqal maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos hilliqeessitu malee hilliqeeffattan mataa taatu malee eegeen taatan himmootu malee himmo'amtan haleluuyaa inni cabsee karaa banu gooftaan si dura darbeera adeemi barri kan keeti adeemi yeroon kan keeti yeroon yeroo hojiitii hojjedhu haleluuyaa yes gooftaan boojuu deebisa waldaa kana boojuu deebisa waldaa kana waaqayyo gooftaan ekonomii keessan haa eebbisu mul'ata keessan galmattaa fidu isin dura haa adeemu inni ol ka'ee gadaa jedhu inni gadi jedhe olaa ka'u ni jajallaan walaa qixxaatu waaqayyo gooftaan maccaa waldaa kanaaf adeemeera oh yes waaqayyoon abdii guutuudhaan kan eeggatan humni isaanii naareffama hin deemu hin dadhabanii hin fiigu hin muduqanii akka allaattii joobiraa hin naareffama namni sun ala namni jedhu waaqayyoon bulfina haa fidu waaqayyo bara waldaa kana akka allaattii joobiraa haa haaressu mul'ata keessan haa haaressu akka allaattii joobiraa jilba keessan haa haaressu galanni siifatu walfinni siifatu humnaan saba kee wajjin waan jirtuuf si haa galatu moo'ichaan saba kee wajjin waan jirtuuf si haa galatu ganama eebbifamaa kanaaf si haa galatu harka kee nu wajjin jiruuf galanni siifatu maqaan kee haa eebbifamu maqaan kee ololaa jedhu inni gidduu keenyatti hojii hojjette waaqayyo galanni ulfinni hooqubaan ililleen aangoon siif haa ta'u gooftaadhaaf ulfina guddaa isaaf kenna haleluuyaa ammallee waaqa kanaaf ulfina kenna haleluuyaa gooftaan maqaan isaa haa eebbifamu waaqayyo daddabalee bara keessan jireenya keessan haa eebbisu nooraa happy Father's Day na faarfattoonni keenya faarfannaa jedhamu warri faaziriini faarfachuu qabdu yaada maal laattu
Jesus